Tole maqaa keessanii fi eessa akka dhuftan akkasumas Waaqayyo lafa kanatti maal akka isiniif godhe saba kanaaf dhugaa ba'a. Duraan dursee Waaqayyo naa galateeffadha saba Waaqayyo. Sabni Waaqayyo hililleedhaan harka keessa walitti tumaatii gooftaa hunda dura galata isaaf naa dhiyeessaa jechaa jiru. Mee ammallee haa dhaga'amu sagaleen keessan hililleedhaan gooftaa galateeffadha. Maqaan kiyyaa Adaanachin jedhama. Waldaan kiyya waldaa Biraana Kiristoos suma keelladha. Waaqayyo naa godhe barreen gaddaa warri dhalan qabne koottaadhaan nuun jedhani achumaan achi ba'ee naa kadhatan raajiin achumaan Waaqayyo waggaa 3 dhalan qabu ture. Waaqayyo kunoo mucaa naa kenne Waaqayyo naa galata. Sabni kana dhaga'u maaloo ilaa barreen gaddaadha ani immoo dhala dhabeen barbaadaan ture waggaa 3 fi na didee dhalli namni Waaqayyo warri dhala barbaadda warri dhalan qabne as baa jedhani raajii baqqalee Asam baye naa kadhatame sabni kun harka keessa walitti tumaatii gooftaa galateeffadha. Haleluuyaa. Inni dhalate mucaan dhalate ji'a 8 na dhukkubee ture. Raajiin asitti dhufee naa kadhatanii abaarsi zarii hurri qaaluu sirraafu inni reeffa kee baasuu barbaade mana kimiteedhanii naa kadhatanii narraafe nagaa nan da'ee kinoo Waaqayyo naa galateeffadha. Dhufa mucaa kanaatti gaafa ji'a 8ffaatti kan sin dhukkube. Ji'a 8ffaatti na dhukkubee. Isaan booda raajii baqqalee isinii kadhatan. Kana booda nagumaan deessan. Waaqayyo isa mucaa kana fakkaatu harkatti si baachise maal jettaan? Sabni Waaqayyo harka keessaniin gooftaa galateeffadha. Isse obboleettiin keenya dhuga baatii gurguddaan lama dhalan dhabee dhala na baachise. Ulfa mucaa kanaa ta'ee ji'a 8ffaatti baay'ee na dhukkube raajiin as na baasanii abaarsi zarii aburri qaallu jedhanii narraa ifatanii nagaa koottan ta'ee jetti hammallee sabni kana dhaga'u harka isaa walitti tume gooftaa isa mucaa nama baachisu isa dheebuu namaa baasu harka keessa walitti tumaatii gooftaa galateeffadha. Saba kana maal jechuu ni barbaadda? Waaqayyo raajii nu kaaseera warri immoo akkuma kiyya rakkina addaa qabdan fagoon deemina Waaqayyo kun hojii hojjechaa jira sumatti koottati kadhachiifadhaa. Ishi obboleetti koo maqaan kee eenyu eessarraa dhufte akkasumallee waldaa kee nutti miti Waaqayyo lafa kanatti maal akkasiif godhe dhugaa ba'i. Nagaan Waaqayyo dursa hunduma keenyaaf haa ta'u. Har'aan kan maqaan kun Gooranii Mahammadiin jedhama. Kanan dhufee corrisaa irraan dhufe. Kanan dhugaa baasu waa'ee mucaa kanaatidha. Kanaaf mucaan kun baay'ee na jalaa dhukkubsachaa ture. Ji'a 3 fi naannoo 7 waan akkasii na jalaa dhukkubsachaa ture. Mana hakimii garaagaraa bakka hin deemin hin jiru. Baay'ee wajjin siqaa argaa ture. Mucaan kun gaafa jalqabu sillistee dhuma qabeen inni dhaaliin masaa kanarratti mana hakimii gaafa hin geesse faani gaggabduudha naan jedhu. Mucaan kun gaafatti ka'u ija gara gaggashaa bakka dhaqeetitti rakkata afuuraan baafatu sagaraa irratti bahaa fiincaala irratti midhaan nyaatu dhuguu bakka baadhee tanan taa halkan irra keessa bakka baadhee tanan taa ji'a 3 fi 7 kana mulu baay'ee wajjin siqaa argachuudha. Mana hakimii isa kana biraa geessu immoo kuni asmiidhaan naan jedhu marfee asmii waraananii marfee asmii sun dhibeen isaatii fi inni dhukkubsatu kun waliin arganne waan tokko qorichichi ni jarri jedhame jechuudha. Isin jedhanii akkasumatti waraanuu akkasumatti oksijiinii kan afaanii ba'an kennu halkan immoo mana hakimii kan gujeen geessaa achitti irra bula jechuudha halkan oksijiiniin kun. Guyyaa immoo yeroo fudhadhee manatti galu immoo saafaalii isa xiqqaan kennameef homaa tokko jijjiirama hin qabu jechuudha. Hangillee manni hin geessin hin jiru as kellaa kana keessa fuuldura kanas bakka baay'ee geessa. Kaan saayinsii lapheeti faannaan jedhu qoricha akkasumatti kennuuf jechuudha. Homaa tokko dhibeen isaa wal argachuu hin dandeenye bakka baay'ee nabdii mudadhee yaa Waaqayyo bakka fudhatta yoo ta'e fudhadhu bakka nan dadhabsiisin bakka kan kiyya erga hin taane fudhadhu bakka baay'ee gaddan ture bakka dhannaa bakka baay'ee bakka nan hin geessin hin jiru jechuudha. Midhaan mucaan kun ijaan nyaanneef anis hin nyaadhu bakka namummaa keessaa nan ba'e jechuudha yaaduus hin dandeenye bakka. Namni yeroo ijoollee daa'imti isaa hiriyoonni isaa bakkee deemanu ana karaa asitti dugdatti baadhadhee deeme jechuudha daa'ima amma kana qabu baay'ee naawwa jechuudha bakka sammuun kan baay'ee ganna lakkisa sagantaa garaagaraa bakka hin deemne hin jiru mana yaalaatii gaafa hambee sagantaan deemu bakka halkan hirriban qabu guyyaa danda'e dhaabbadhee bakka nama faalallee karaan gadi bee bakka inni jiru kan mucaa kanaaf jechuudha.
kanarraa guyyaa tokko mucoo tokko ittiin ji'a maskaramii keessa manallee bakka baay'ee jijjiire safarri sun hin ta'u akkasidha naan jedhu manallee karaa baay'ee jijjiire tanan ture garuu homaa tokko dhibee homaa tokko argachuu hin dandeenye manni yaalaa macarrashaarra qoricha qorratu tuqee naan jedhan mana yaalaas jechuudha garuu qorratu tuqee mucaa kanaa qonqoosaa kana keessa dura akka taanaan jedhan garuu dhuma geessaa kadhannaa sinuman geessa seexana ta'e gaafa nan kadhachiisee galemmoo siriitti baasa mucaatti itti jabaata jechuudha achi mucoon tokko ollaan jirti kottumee anis akkasitti dhibee akkasiirraa achitti dhaqee kanan fayyee mucaan kun achitti fayyaa naan jette bakka alabdii kutadheera manaa kimii sin geessu waldaa sin geessu haduu bakka adeta namnillee du'a eeggachaa jira jechuudha narratti du'a eegaa jiru achiin guyyaa roobii as dhufee kana bakka oduma kadhatan karaa nama waaqayyo raajii baqqalee fi jalqabuma bakka yeroo dhumanas ba'u na yaamaniiti tasumatti isbiikasa afurri du'aa mucaa kanatti marsaa jira siin immoo afura rakkinaatu si ari'aa jira dhaniiti kadhatanii fi achumaan bakka yaa waaqayyo bakka hiikkadheera dheengalee aamusii sana oolee ammas jimaata deebi'ee tanan dhufee kadhachiisee fi nan galee jechuudha gaafa nan galuu galgala naannoo sa'aatii 12 akkuma duraanitti bakka itti deebi'eeni ija gara gaggashee sagaraan akkasumatti bakka waan an godhu wallaalee tan bakka nama yaame bakka du'aa jira yoo beeyyuu bakka namni jiru taaduu edee gaafa waamu akka oduma balaqqamsiisu qadaan iskiriittoo biikii jechuudha namoota baay'ee jalaa dhokateera waaqayyoof malee kun hin argamu jechuudha manni yaalaa kamiyyuu arguu hin dandeenye qadaan iskiriittoo sun qonqoosaa keessa balaqqamsiisee ba'eeniin waaqayyoon naa galateeffadhaa maaltu sabni kana dhaga'u maal harka keessa walitti tumaati waaqayyoon galateeffadhaa dhugabaatii ajaa'ibsiisaa baay'ee kan nama dinqudha ilaa manni yaalaa dhukkuboota 3 akka inni qabutti mani inni tokko saayineesiidha naan jedhee jette inni tokko asmiidha naan jedhee ilaalaala dhukkuba garaa garaati qorra fa'i mucaa hin gaggabsa idaan mucaa kokkeessaa kana keessa qadaada iskibirtoo akka jiru manni yaalaa nagarree hinudhamaa mucaani fincaan hin qabatu bobbaan qabatu hin gaggabaa mana yaalaa nan dhaqee dadhabee isaan kana naan jedhu qoricha marfee kennuufi inni dhukkuba wajjin waliin argine gaafan as dhufu waldaa kana roobinnaa kadhatame jimaata sitti deebi'ame gaafa kadhatamee galu qadaan iskiriptoo qonqoosaa keessaa ba'ee waaqayyootu arge isa doktoroonni hin argine jechaa jirte himimmaan hin dhugaa ba'aa jirti sabni kun lafaa ol ka'ee ulfina waaqayyoo isa waan hundumaa gochuu danda'u kana kan waaqayyooti waan ta'eef hililleedhaan gooftaa keessan galateeffadhaa. Ishi amma erga gaafasiiti mucaan kee akkam bakka yeroo akkasitti dubbatamu namootaaf salphaa ta'uu danda'a bakka warri namoonni bakka namoota tajaajiltoota hunda jalaayyuu dhokatee ture jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf namoonni arguu hin dandeenye garuu waaqayyoo na gargaaree karaa nama waaqayyootiin asitti hidhaa namni hiikkachuu hin dandeenye kan eenyumtuu namaaf arguu hin dandeenye waaqayyo irraa na hiike kunoo fuuldura isaa na dhaabeera waaqayyoon naa galateeffadha. Waaqayyoo mucaa ishii du'a oolchee isa doktoroota jalaa dhokate karaa isaa bakkee baasee waaqayyoon naa galateeffadhaa jechaa jirti mee ammallee ililleedhaan gooftaa galateeffadhaa.